Jiitu hin jedhaan. Intalannaan anna geessu. Akkam eeleen si ho'ite moo akkam goote? Oo harmee dhufaan jira. Maal jettee harmee? Daffisan hojjedhi sun jedhe xumuri gaa. Akkam goote eeleen si ho'iteerti? Deddefimi isaatiin deemee. Eeyyin harmee tolche xumuruu ga'e xiqqoo tokko tafte. Biddeen shanarra hin jirtu amma kanaafti xumuruu ga'e no. Xumuruu ga'e eeyyee. Yeroon isa xumuru kaachuma nanitti hojjedha amma. Goobazii taate bakka amma goobazii taate xumuruu geesse tole bakka daddafiitii hojjedhu kaa. Haa ta'u goobazii taate amma dhalu waan asiin jedhu amma reef naa dhagaa jirta. Bakka akka kanatti hojjettee nan akkattan si jaaladhu waan asiin jedhu na dhageessinnaan anillee waan ati barbaaddu hundumaan sii godha. Eeyyee dhalako. Ashoo kaadha amma daddafiiti. Dabalu jarri manatti hin deebi'u waan hundumaa xumuruu qabna. Anis ka'een gadi ba'ee tana warii ilaalee deebi'a ammasitti immoo xumurina eegaa jabaadhu goobaziti. Warii gadi yaasu malee har'a karri itti deebi'an hin beekamu. Obboleessi kee bira jira inni xiqqaan garuu seeraan hin ilaalu dhaqeen irratti ilaala. Jedhi bakka haa ta'u. Taate bakka harmee ka xumureen si eegaa deematamma tiriftate waan hundumaa isaa xumureen si eegaa. Waan hunda isaa xumureen si eegaa mana xaragee buna danfisee waxii hojjedhee biddeena salaa xumuruu ga'e waan ta'eef waan hundumaa xumureen si eegaa ammaa tiriftutti haadha koo. Dhaqii ilaalii gootate sammasitti warii. Taate bakka haa ta'u harmee koo. Soda lafa shaf jawaadhu. Baay'ee natti tolteerta amma. Akkasiin jedhe iddoo waan hundumaa hojjechaa jirta. Soda lafa naaf guddadhu. Anis deemeen dhufa bakka deematis. Soda lafa. Kanatti kunoo yoo seeraan qabaniitu gorsan daa'imti. Uleen nama deebisu kan jedha sun akkuma duraa yoo agarne. Uleedhaan ishee rukutaa turuu dongorsaan ishee rukutee gorsatu caala jechuudha. Gorsi ijoolleedhaaf barbaachisaadha. Kana booddee itti iyyeetu rukutuudhaaf isin kaaddonis ijoollee koo. Seeraan qabee gorsee gorsaan deebisuun qaba malee rukuttaan nama hin deebisu. Kuni dhugaadhuma jirtu. Durbayyoo warii kana seeraan eegaa jirtaati. Achi dachaas midhaanichi irrame. Minaan nama nyaachisi seeraan eeguuf hangubinaa ijoolleettii nan isin immoo. Achi dachaasi shuu goobazii kee achi dachaasi seeraan eegishee. Jabaadhu booddee dhufeensi harkaa fuudha yeroo nyaanni qophaa'u dhuftee nyaata nyaatta. Shuu mucaa koo shuu. Wayyoo qorri kun ajjeese mucaa koo na jala akkamitti qorraa jira har'ammoo. Kenna deebise. Kam das nama jedhe waan hundumtuu daddaraare. Margee daddaraare baay'ee namatti tola bubbee isaa maraachaa jira malee baay'ee tokko das nama jedha. Roobni bareechee nu roobaa jira. Ashoo jabaadhu gurbayyoo jabaadhu eegi warii kana seeran. Intalli koo hojiitinis yoo na eelis hojjettee xumurte waan hundumaa. Dhaqee ilaalee tana yoo waxii seeles waan hundumaa xumurte mucaa koo galchee haa nyaatu. Yoo na xumurtee na eegi goobazii taatee itti na gammachiisaa jirti. Amma obbartees naa guddachaa deemti. Akkamitti nama gammachiisa ijoollee fi guddisanii argachuun. Ijoollee warra ollaa keenyaa kana naalaan taane baalageedha. Ijoolleen isaanii ergaan ergamtuu faadha. Durayyuu kana mariidaa jirti watti fakkaatu intalli kootu isaan bira oolti. Isaan birallee hanqisuun qaban. Hiriyyummaan talatti isa wajjin hin qabdu addaan tachisiisuun qaba malee naalaa balleessiti haadha koo. Fardi collee keessa waliin colluu maal jedhu naalaa balleessiti isheen. Dirqama inni godhe hiriyyummaa isaanii addaan kutuu qaba malee kan godhe malee ulfaata. Haatis ittiin dubbattu garuu tokko kan balleesse haadhuma ammoo. Ijoollee seeraan lolanii guddisan malee hin taatu dubbiin. Yoo rukutuun hafillee nyaaraan qunxuuxanii tu guddisuudha malee ijoollee
Ijoolleen bara kanaa dhaqoo akka muka silkii namaa koo dhaabbatti nama jala dhaabbattee naan gadi jechuun beektu. Kanaaf guddisa dura guddisa badde jedhu namnis booddee gaafa ishiin hojii wallaaltus guddisa badde namaan jedhu haadha balleessi namaan jedhu akkuma nana haadha baqqalaatiin jedhu kanaati baqqalaata mana akkatti balleessiti ijoolleettiin dubbattu sassatti akka waan jalaa du'anii wayi. Maali daa'imti yoo rukutanii somaan taatu qixaaxamtee yoo guddatte daa'imti seeran baqaa naannoo taatee ta'u waan hundumaa ergaas namaa ergatti. Kanaafuu qixaaxamuu qabdi ijoolleen daa'ummaatti hin qixaaxamtu taanaan booddee namaaf hin qabamtu. Akkasumallee namaaf hin qabamtu. Intala koo qixaaxachaan jira noo dur habeentti dubbachuu dhiisanii sodaachuu dhiisanii. Jiitu nageessuun xumurree laata ammayyuu intalli kunis. Intalo dafii xumurime dafii mucaanis beelaa warii keessa dhaabbata erga barii ta'e kunoo qorra akka malee qorra qoonqoo yeroo beelaa yeroo qorra akka malee nama beelessa sanu daddafii xumure harka ariifattee jechuun dandeessuun jedhan mucayyoon kun kunis na rakkiste maalumaan godhe jiran qorri maakatti qorraadha koo maali qorri baranaa kun immoo maala na jibbisiisa maaliin jedhani maaf akkana qorraa nagaadhuma buusate yaa rabbi sa'aatiin akka malee kaata kunoo sa'aatiin gadiin dhaabbatu bariine sa'aatii meeqa kan ta'in arga kun odoo waan tokko hojjetin odoo waan tokkotti na waliin maala haadha koo sa'aatii mina gumaaf akkanatti kaataa jira barana garuu. Oo harmee xumureera xumuree. Waxiirra soogiddi akkamitanitti maama na ajjeesti. Kana biraan na faarsaa oolte na jijaa oolte ishiinu. Ayyoo. Xumurtee shobaga xumurtee dalagu. Dhaqee mucaa galchaa bakkaati kenniifama nyaataa nyaatu inni booddee nyaannan immoo yeroo abbaan kee faa dhufan inni nyaatee horii haa bobbaasu bakkaadha. Maal gungumta reefiin immoo? Jiitu. Maal gungumta siin jedhe maal haasaa hartaa ofiin? Nageessuyi. Maal immoo balleessite mataa kee lafatti qaraqartee kaate? Maal goote kottu natti? Kanuma natti immoo sodaatteere? Rakkoon qabu inni rakkoon qabu. Yeroo lammaffaatitti sirreeffadhu garuu ishee yeroo lammaffaatitti milikkeeffadhu gama akka itti gootu milikkitaan itti naqi akka inni si harkaa ittiin baay'annetti akka hin xiqqaannetti milikkii.